بريد ديجرس قافة تشوفي ده مالين صوب دي كان جرو كومنتي كو جلتي دبسان دوري قاف مسارها كاسي سمون قد قبا ميرا واي قرانتي باتي ألفاو كيجالا سنموني أكا ستيني بايزيوي نمني بداسي غرغارا جرو وان جرو نتن فقط انجرو ميديا موارتي جرو ما انجرو namni si gargaaraa jiru baay'ee yoo ma jiraates namoota si hubatanii fi namoota sammuu nagaa qaban irraa kan hafe namooti si gargaaraa jiran akka hin jirre yeroodha gara yerootti bilbilteeti kanatti natti himtu amma immoo istiidiyoo lattuu nu afeeree carraa argatte kanaani baay'ee itti miidhamteetta jechuudha. Isa namooti akkas jedhan mee namoota akkasiitiin maal jettaati? Ani kaayyoo koo beeka akka hojjaa koo miti sammuun koo dheeraadha. Hojjaan koo sentimeetira 60-70 yoo ta'e sammuun koo dhibba keessa dhibba hojjeta. Dhibba keessa dhibba hojjeta. Dhalli keessa jirus na ol addunyaa kana dubbatee dhaggeessifachuu danda'a kan jedhu addunyaa uummata Oromoof ibse malee ittiin birrii funaanuuf osoo hin taane ittiin maqaa namaa xureessuuf osoo hin taane akka namoonni dheengadda lattuutii fi an interviiyuu ta'ee akka isinii maayirra jirta akkamiidha mootii garamitti baata jettanii seenaa koo bakkee baastanii isinni na fayyadaniitu garuu faallaan kana namoonni ittiin ijjigaayyoon birrii funaannachuu fi ittiin guddachuu fi warri jedhan immoo faallaan kanaa jiru. Ani tokko birrii ittiin funaannachuuf osoo hin taane mucaan kun bor naa olitti guddatee akka argamu nan beeka. Naa olitti guddatee akka dubbatee dhaggeessifatee biyya lafaa kanarraa seenaa tokko hojjetee akka darbu nan beeka jisa jedhuun interviiyuu ta'e. Gaafuma kaamingisuunii gadhiisne sana namootni kaanii kaamingisuunii kan jettaniif faarfannaadhaan dhufaa jirti mooyi darbee immoo yuutuubii keessan ittiin guddifachuu fi ulfaa'uun isheeyyuu dhibba sobadha kan jedhaa turtanii fi kunoo jigaayyoon ulfoofteetti beellamni mana yaalaatti siif qabanii harrii waxabajjii 28dha. Ayyee gaafa soddomaan deebi'ee ilaalamuu deema. Guyyaa borii duwwaa oolta jechuudha. Gaafa soddomaa akka ilaalamtu kunoo qabatamaa dhibba akka ta'e ulfooftee mucaan dhiiraa garaa kee keessa jirudha kan mana yaalaa sitti. Ayyee sirriidha. Utuu karaa waan biraatti hin deemini. Mee maaltu sitti dhaga'ama? Wanta natti dhaga'amu tokko nama ta'ee yeroon alatti lafa kanarratti bahu namoota tokkotti hin dhaga'adha. Tokko sammuu qabutee an nama jaallachuu koo si kaayee nama jaalladhamini. Gaa'ila dhaabbachuu baadhes waan biraa keessa galees mucaa godhachuu rabaadhes maaf garaatti hin baaddoon sammuu qaba waan hundumaa maaf garaatti hin baaddu maaliif nama isaa kana waan addunyaa kanatti gadhalatee waan haasa'u warra jecha hin beekne warra sammuu maseenaa lafa fixeenaa lafa kanarratti sammuu maseena jechuun oola boqqolloo yeroo biqilu warri ijaan qabu taanaan maasii abbaa koo keessa abbaan koo muree gata warra sammuu hoolaan lafa fixeenaa lafa kanarratti warri sumnii tokko nan gargaarre kufee ka'uu kootti miidhama kootti na bukkeen geenye warra sammuu furri warra sammuu hoolaan lafa fixeenaa maaliif jedheen kana haasaa tokko waa'ee koo maaltu nama gashee ulfaa'uu danda'an inna waa'ee koo keessa maaltu nama gashee ulfaa'ee dhiseet immoo ijjigaayyoon kana namni ishee kubbayyaa tokko biteef immoo jira hin jiru namni namatti dadhabu nama rakkoo kootti na bukkee dhaabbatee argadhee dhabesii birri qabaate birri dhabesii warra qabaates warra dhabesii nama na bukkee haayisoo nama naan jedhetu na sammuu kootti dhaga'ama. Reaaktii ati agarsiisaa jirtu baay'ee akkasitti dhaga'amedha. Nama asirraa ilaalaa. Jigaayyoon sobde hin ulfoomne yoo jedhame naman jaalladhuun. Maalifi warri gararraa foquu qadi warra caammaan miila dhabanii caammaan deemanii ulfaanii daa jiru namoota miidiyaa baay'ee irratti hin beeka. Jigaayyoon garuu ol jedhee nan deemayyuudha. Nan ulfaa'ee hin baasuun jedhee nan murteessee uummata kootti hin beeskisee maaltu raaga qabatamaa ittiin birrii funaannachuudha jedhee sammuu walitti buutuu walitti nu geessa. Tole eebbifame. Amma kan isheen jechaa jirtu obboleettiin keenya ani sammuun koo nagaadha. Gabaabduun ta'e malee sammuun koo nagaadha ulaagaa barbaachisu hundumaa qaba ulfaa'uudhaaf. Onlaayinii irratti yookiin immoo marsariitii hawaasaa kanarratti maqaan koo deddeemaa jira. Maalidha ati waa'ee koo maal dubbatte jedhee si gaafateera namichi gocha kanas irratti godhe. Ejeen duraan utuu naan dawwaliin ture. Gaafa paartii waanii dhufe TV lattuu kana naan dawwalle hin deebi'aa jedhee yaadaa ture. Utuunni deebi'e immoo utuunni sitti deebi'e wajjin gaa'ila dhaabbattan immoo utuu dhiise jaallatta jettanii na gaafatteetta. Utuunni deebi'e namni kun nan jaallatta siin jedheen deebisee ture. Egaa
amma kana ture sababi fi biratti gaggadhiifamaa tureef maqaansaa har'a gana manaa dawwale. Har'a gana manaa dawwale namoonni dawwalaniitu jigaayyoo maal goote kas goote ulfeessite minaamini jechaa jiru maaliif mucaa kana irratti kana hojjette mataa miliffete yookaan dhokattee taa'uu dandeessa. Eka akkas maal jendaare maal si jedhani jedheen haceen iyyuu innuun bee uuma waaqayyo kanatti buutee yookiin waan hamaa irratti hojjettee miliquu dandeessaa akka waaqayyo si baasetti bayigaa naan jedhanii irratti cufan jedhe. Egaa jennaan ani sooshaal miidiyaa kanaan jedheen. Sooshaal miidiyaa? FB akka silkii hin qabne beektaa silkii hin qabu ani hin hordofu jedhe waan haaraa yoo dhageesse monatti mii si gadhiise eenyudha maalidha maal jedheen moon jedheen. Jikaayyoo ulfeessite naan jedhe. Ulfeessite jedhaaree sobaaree maal gootee ta'uuti ani yoo dubbachuu dhiise yoo dhagaa namatu waaqayyoo dura maraa kaase kan jedheen jennaani egaa kanumaaf jette naa dawwaltere jennaan gaafa inni si bilbilu soba dhaaree dhuguma waan akkasiin irratti raawwate asi barbaacha yoo inni seyyuu waaqayyoo nama bakkiraa qaba nama naa kaase kan jedheen asi barbaadu yoo inni seyyuu atillee baasi jettee na baqattee battee waraabbiin isaa jira. Okay. Waraabdeetta? Waraabeera. Okay. Asumaanii dhaggeeffattoota keenya sagalee rikoordii isaa kan isa waraabame kan isin dhageessisnu ta'a yoo fedha Jigaayyoo ta'e nun tokkoof tokko kan nuyi asitti hojjennu keessummoota kabajaa hedduudha kan nuni dhufnee asitti haasofsiisaatii jirru. Kanaaf wanti kun haaraa isinitti hin ta'in jechuun barbaade meetti fufi haasaa kee? Yennaan akkuma jalqabaan haasa'uu jalqabee kaasee rikoordiin godhe yennaan gaaffiitti deebisa malee wanta inni naan jedhu ani hin deebisu. Tole. Gaaffii maddi gaaffii deebisa eenyu sitti bee eenyu gadhiise eenyu takkasiin jedhee silkii isaa lakinni eenyutu kana godheen jedhan malee akkan kana waraabaa jiru hin beekun. Inna innoo maaliif akkas na goote qoricha fayyadamii jennaan odiddee jaallatte. Waraabbiin isaa jira? Dhaggeeffatta. Uummanni dhaggeeffatani. Waan akkamiin irratti addeeti? Maal? Maal? FB irratti maal gadhiiftee jiru? Maal jedhee? FB irratti waan gadhiiftii qabdu? Maal jedhee dubbattu ati maal jedhee? Waama gadhiiftee hin qabdu hundi gaaffii gaafachaa kan ibatu. FB fayyadamaan jira boon? FB fayyadamaan jiru. FB fayyadamaan jiru? Amma galee turee galee. Turee argan galee. FB ilaalaa jiru maal agartee? Linkii ofii kee maal gadhiifte waa'ee kun jedhe? Maalidha waa'ee kee? Maal itti gadhiiftee hin jedhe? Waa'ee kee maal jedheen gadhiisee dubbatu? Dhugaa bal'aa jechuudha. Inni kun amma fakkeenya walirraa nama fakkeessa malee itti nama buta. Waa'ee kee maal jedheen gadhiisee dubbattu ati? Hin beeku nama ofiitu amma naa dawwaleetu FB irratti wanta gadhiifame kana minaamina naan jedheetu. Yoo? Amma ganama kan. Maal jedhee? Wanna ta'e naan jedha. Dubbattu ati maaf maali waan dubbattu ati maaf laata? Inna sirriita IDS irratti wanti gadhiifame kun akkasii jedheetu ishee faana kan ture sirriitii minaamina naan jedhee natti dawwale sirrii wayyam ganama kan. Sa'aatii beekat? Gisee matti dawwaltu dur. Eeggatti atti dawwalte naani booda dawwalitiin hin jedhamiti. Ati moo? Siitiin booda dawwaliin jenne isaatiinis boodan si dawwaliin jireeni. Inni amma eessaa fidee tokkas naan jedhameen. Maal jedhee wanta saansiin jechaa jiran duwwaa irratti nimtu ati? FB irratti waanuma gadhiifame kanaa maaliif akkas gootee seera uumaa minaamina naan jedhe akkamittiin si gargaarree keessaa si baasuu dandeenya minaamina naan jedhe innoo si jedhe. Si gargaarree? Si gargaarree jechuun maal jechuu isaadha? Hin beekaren. Maaltu gadhiifame? Maali koo FB irratti isin akkamittiin gadhiiftani godhe? Maaltu gadhiifame? Oomishuma waa'ee keetu. Waa'een koo maalidha?
Waa'een koo maalidha? Beeka maqaa koo hundaa mamma dhumaatti natti namichi. Maqaa koo banumaa sanitti mee? Maqaa abbaa koo faana isaa booddee sidii irraatiin argee nanaan sidii galeen beeku galeen ilaalaan jedhe. Maqaa abbaa kee maqaa amma akaakayyuu kootti natti mee? Maalitti beeka? Maalitti beeka? Sidii irratti gadhiifameera jedhe. Maal jedhee gadhiifame? Maal gaafattooti maaliif ati maal jedhee gadhiifame jettu ati? Koy kaamma biritti isaa qabuyyuudha gaafachuu gadhiifamu. Maaltu gadhiifame waan akkamii gadhiifame maalan ta'e itti gadhiifte gaafattu ati? Dhaqi kan gadhiise si dhaka. Inna eeyyoon dhibee gadhiise reessi kun. FB fayyadamaan jiru. Anoo silaa waan namaa oositti dubbadhee beeku. Koy anoo waan namaa oosiin jedhee si hin beeku. FB fayyadamee beeku. FB fayyadamee beeku. Maaltu gadhiifame maal moon ta'e jettee gadhiifte jettee maaf hin gaafattooti? Eegaan akkamitti rakkina kana keessaatti si baasnaa gootii keenya minaan jedhe beekta nani godhan si dawwala dhokoo jedhee nanoo irratti dhufee hojii saaboo hin itti fayyu. Maalan ta'e moo jettee gadhiifte jettee maaf hin gaafanne? Na ulfeessite jettee na ulfeesse na dhiise jettee gadhiiftee. Dhugaa? Dhugaa rabbi. Innoo akkasii maal jedhane? Koy booda si dawwala irratti dhufee sa'aatii sochiin kee banaadhaan nam banaa bakka booda si dawwala hin jedhe gootii keenya Hacaaluuyyuu jee maali naan jedhe no. Hacaaluun du'e? Goonni keenya Hacaaluuyyuu du'e seera uumaa turuu wanta akkasii minaamina jedhee achumarraan maalli koye wanti ta'ee jennaan wanta FB irratti gadhiifame nagarree naan jedhe. Nagarree hin jedhani koye seeneen ilaalaa olee nagarree hin jedhani. Godhatti dabalaa amma hojii hin jiraan. Ijjigaayyoon garaatti hin baadde na ulfeessee badee daakkaleen jettee jedhanii si gaafatanii? Akkasii. Maal jettee hiriyaati moo? Wajjin dawwalaa nama naan jedhan. Koye ati gadhiiftee samoo koye natti himetu. Maalli waan afaan Oromoo sitti haasa'aadhaam? Siddamma wanta akkasii walirraa nama fageessa malee walitti nama butu beekta miti kan dubaas. Sitti haasa'aa jiraaf waan sitti haasa'u fudhatatti hin gadhiifnani. Maalli reessaa fideetummaa oduu akkasii walola akkasii haasa'aren. FB gochuudha galeeyyuu hin beeku ani sitti himan ture eega silkii koo ani FB keessa galee silkiin koo tabalaashee garteedhe ani ture FB keessa galee illegaal. Maal ta'ee tabalaashee silkiin kee immoo? Maal ta'ee tabalaashee? Nan galee na harkaan fawwadhe. Sireenii taatu? Karaa fuula isaa. Kana saala kun waan tokko ligootanii of kolbu namni tokko ligoodun of kolbu. Maal tokko natu sulfeessee moo natu waan biraa irratti hojjete moo situ waan biraa irratti hojjete yoo? Situ waan biraa irratti hojjete yoo maal natu waan biraa irratti hojjete moo? Waan biraa ni godhe jechuudha waan biraa ni sirratti godhe jira amma wanta akkasii ta'e miti eegga ta'e moo hin baasuun jedhe miti. Inni akkamittiin immoo akkas goote gadhiiskaadha. Gadhi haasaa dubbicha dhaggeeffachuutti na rifatanii hin baasuu siin jedhe miti ati lakkiituu kana gootee gaariidhaan si miidhaa jennaan ani maatis si beekaa kam godhe sitti maa akkasin sitti mun na beem ilaalaa jiru ani. Maaliif hin ilaaltu amma keessa seeniiti ilaaltu? Silkiin harka jiru. Ilaaliitiin haadha walii. Ilaaliitiin haadha walii. Gaafa namni sammuu kee eegu sammuu namaa maal eegdu ati? Gaafa namni sammuu kee eegu sammuu namaa maal eegdu? Namichi kun eessumaa fidee ture ilaaliin haadha waliin ture namichi kun eessaatii fidee ture kan inni akkas naan jedhu. Na tokko si godhee? Na tokko si godhee? Miti wanta akkasii dhugaa rabbi wanti dhufu jiru garuu garaa ol kutuu taatiiti garuu wanta akkasii yakka badii akkasii namarratti yaaduu yaadina. Maali badii akkasii sirriitti yaaduuni? Ati kanaan dura kootu si jechaa ture fuudhidde maal gochuuti immoo si karata erga kara ta'e immoo
baasu jedhee moo murtii isaa kan lubbuu mucaa kana irratti firdiin fudhatu kan jedhee moo ana rooti maal natu si hordofe moo natu si barbaade moo goone miti natu keessa gale miti amma kana darbee sadarkaa amma kanarra ga'e natu kana godhe miti maal godhe moo siin jedhee sammuu keessi eeguu dhiise. Maaliif namichi eessaaf jedhee miidiyaa irratti maal godhi siin jedhe amma maaluma goree sammuu keessi eeguu dhiise eegan kana nuti wajjin godheera jedheera miti godheera jedhee immoo miidiyaa irratti eenyutu gadhiiseera. Itti biiraanaa jedhe qoy kaammani galee ilaaluufidhaan anooti ilaaluuf namoota kana dhuguu fedheeni. Harrammoo kana dhage silaa samoona nan dhufe dee yaadeen ture. Amma gaafan kana boolla olii qotaa waan isaa jedheen na ajaa'ibe. waan asi jechuu waan sitti muutu si galuu dideem. Elaa dhaggeeffadhu. Ati narraa barbaadde kana goote miti. Ta'ee miti otoo ma ta'ee iyyuu wanti kun immoo ta'ee miti re. Ta'ee miti maal gochuuf immoo kana maal gochuuf maal gochuuf immoo Hamaas irratti yaadan yaade. Hamaas irratti yaadan jiru. Eessatti iyyuu ani yoomiyyuu. Elaa. Maaliif beektaa? Faanaan kun qulqulleeffadha bakka. Annaa barateera nama bakka eessatti iyyuu bakka ofuma maaliif godheera jedheera godheera. Ngone jechuun ngone njoo waaqayyo na argeera godheera bitire erga godhee moo nan guddisaa raminire kana baatu itu eessa jiraatte itu maal goota yoo na jaalladha taanaani qabeessiidha maal godha maqaa kee hin jedhe nan jaalladha erga ta'e maal godha eessa qabeessiidha manattisiidha wasaanyisidha murteessaadha. Ini kun olirraa nama fageessaa kan jedhudha beekamaatti kan himaa jiran. Amma beeksisaan qabu paakejinaa jedhame. Akkoo qabu si jedhashi. Waleen itti gaafadha namichi akka naan jedhe. Akkoo qabu si jedha qubsi nyaadhee ta'e. Keessan galee miti ofitti murteesse miti nan guddisa baasine nan baasu dide karaa miti kanatti sila yuu diddeen jedheen anna ana muusarraa ka'ee muusi barbaadaan jira hamaa kee yaadeera maqaa kee abbaa mucaan agamate jennaan maqaa kee kaash godheen dubbanne jedheen. Kaash godheen dubbadde. Nannoos kaaree jedheen sirooti eewun jedhe eewu jedheennos kamuun jedheen utuma moo namni raagaa ba'uu hin jiru ta'e immoo ijoolleen keenya warri gaafati dhufte gibbiitti galaa ture warri si akkam si'aatu uffatanii jedheen. Mee amma waan tokkoon si gaafadha. Miidiyaa hawaasaa yookiin marsariitii hawaasaa kanarratti namoonni tokko sila jalqabatti dubbatteetta. Faarfataa Amaanu'el Gaaddisaa yookiin immoo Abbaa Doonii Meediyaa akka inni si bira dhaabatu kanatti waan ati dubbatteef mucaan inni kanan irratti raawwate kun furdaadha ispoortanyaa fakkaataa gibbidaadha namni waan ati jetteeti kana waan ati jetteefi namooti Amaanu'el Gaaddisaa godhee jechuudha. Sana gaafa sana suura garaa kaataniitu ani iyyuu gaafa sana tureera yaadatta yoo ta'e anis Doonii Miidiyaa irratti haasoftee turte haasa'een ture gaafa sana ani jira suura sinii wajjin ka'uu barbaadeen ani iyyuu yeroo sababa irrina yeroo keenyaatiif nan deeme jechuudha. Mee amma miidiyaa irratti gaafa gurbaa kanadha inni gocha kana irratti raawwate jedhamee gaafa haasa'amu mee akkamidha kun dhugaadha moo soba dhugaarraa fagaatedha inni kun? Footoo mucaana gargaaraa ture footoo namoota baay'een safarri keenya amman galaa turan ni ture kan beekan wanta baay'ee gatii natti baasee na gargaaraa ture isa inni na wajjin footoo kee isa kaasanii warri gagadhiisaa jiran warra maqaa koo fi maqaa mucaa sanaa xureessaa jiran kanatu gadhiifamee gidduu kana jira. Mee maaltu sitti dhaga'ame gidduu kanatti miidiyaa fayyadamaa jirtaati? Miidiyaan fayyadama nan ilaala darbee. Mo'aa TV deemeera. TVFI deemeera kan dhufee bu'aa baay'ee deemee gargaarsa qallaba koo kiraayii koo uffata koo caammaa koo kan na bukkee dhaabbate Doonii Miidiyaa duwwaan beekan. Doonii Miidiyaa. Oromoo ijoollee Oromoo keessa. Kunoo siin galateeffataa jirti obboleettiin keenya Jigaayyooni warri Doonii Miidiyaa kabajamaa isiniin jenna. Isaan utuna arrabsanii manaa bahee dhufe gaazii beenzila sana guutte makiina isaatti gaazii konkolaataa mataa Finfinnee. Magaalaa Finfinneeti. Bahee dhufe. Inni gaa arraba karrabaatiin qabu ufee ijaan na argee na bukkee dhaabbate warri arraba karrabaatii qabanii akkasumatti kaayyoo koo mul'ata koo osoo hin beekini
Lukkuun asuma haatee akkuma gootiitti ol deebitu Tole. warri faallaa kanaa isaan immoo jiru. Utuun akka doonii miidiyaan kun na arrabsee utuu doonii miidiyaan kun jechoota ciccimoo sammuu kootti na bu'u jedhe Tole. sirriidhaatti nan miidhama. Harki irraa nyaadhee jiru na cubbisa. Dubbiin kun anaaf iyyuu sammuu koo arra ganamaa kaasee imimmaan baay'ee buuseen bu'aa ture. Amooni ijjigaayyoo duwwaa gargaaree miti. Tole. Dhaloota isaati kaasee alaaf keessaan beeku warra jaamaa lafaa kaasa warra miila hin qabne miila lafaa kaasa kiraayyuu mana waggaa tokko na cufuusaa qallama na cufuusaa birrinaa kennuunsaa waraabbiirra jira. Tole. Inni gibbidaa jedhame gurbicha ammayyuu dheeraadha. Paartii waan irratti TV irratti turrattaaseera. Haasaan koo gaafa sanaa fi taakkaleen gibbidaadha dheeraadha na liqimsa hammu jira jedhee si deebiseera gaafa na liqimsa jedhee hojjaa korratti hundaa'een si ibsicha godhe si ga'e akka nama sammuu qabuutti si taasa. Warri sammuu furri warri sammuu lukkuu Amaanu'eel jedhanii footoo koo gadhiisan edda na gadhiisan. Egaa kan gatii keenya lafarratti argaa jirra. Amaanu'eel yoo maqaa isaa xureesse lubbuu koo waaqayyo lafarraan kaa'u. Tokko harki isaa seenaan na gaafata. Ituma ani maqaa isaa balleesseeyyuu waaqayyo nan dhiisu. Tokko immoo harki namoota inni gargaaraa jirus nan dhiisu na abaaru. Amaanu'eel karaan inni natti dhufee fi karaan namoonni amma haasaa jiranii garaagara. Egaan gabaabaatti gochi godhame kun miidiyaa yookiin marsariitii hawaasaa irratti wanti deddeemaa jiru kun faarfataa Amaanu'eel Gaaddisaa akka hin laallanne asumaan dhaamsa TV lattuuti kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya. Egaan dhibbaa akka Amaanu'eeliin hin laallanne dhimmi kun Amaanu'eel walitti keenya Ijjigaayyoo tumsuudhaaf bira dhaabbachuudhaaf dhufee suura wajjin ka'ee jajjabeessuudhaaf malee miira akkasii keessa akka hin jirre kabaja guddaadhaan akka nu hubattan hin barbaanna. Wanti hafe ammayyuu jira. Waa'ee amoo waaqayyo amoo irratti nama anneessu dhugaas hin jedhan. Maaliif sababii na gargaare osoo hin taane nama dhugaadha. Haadha garaa iddoo meeqatti kuuftu miti. Waaqayyo anneessu warri amoottis hin buutan. Keessumaa ammoo maatii koo keessaa ija sanaa fi caagoree tokkittii koo waaqayyo na uumuusaatti waan baay'ee na agarsiisaa jira. Akkasitti maatii koo na uumee jennaan amoon na gargaaree jennaan amoon na wajjin footoo ka'ee jennaan warri gagaddeessitanii namni Amaanu'eeliin maqaa balleessu. Dhugaan sitti maan jira. Sababii na gargaaree miti. Ani iyyuu sanaaf ija ta'ee maatii koo keessaa kanatti ilaaleen jecha ciccimaa arge. Mudannoo ciccimaan argaa jira. Maaliif utuu obboloonni keenya waa'ee Amaanu'eeliin har'a keessaa sassaabbatanii baay'een asumatti isinitti barbaada.